mucayyoon borcidhashii ta'ee guyyaa borii cidhashii ture. Guyyaa borii sana akka har'aa ajjeesaniitu guyyaa cidhashiitti hin awwaalan. Guyyaa cidhashii hin awwaalan jechuudha. Cidhaa salphaas itti fakkaate cidha guddaa akkamitti dhaga. Jaalallee isa durii jaalallee gurbaa jechuudha. Kana hundumaa kan godhe. Cidha hunduu erga dhume. Bakka bor jechuun maaltu raawwatama har'a of waan tokko miidhagsuu kanaaf immoo ganama of miidhagsu malee maaltu hojjetama. Hojiin hojjetame dhumeera hoteeladha. Hoteelli qabameera waan bor kan borii har'a waan ajajju qabda. Keekiin illee jechuudha har'a ajajamee xumurameera. Cidha borii har'a waan hojjettu qabda. Har'a waan mari'attu qabda. Xumurtee dhaquu malee isheen garuu sabor cidha geggeeffattu har'a kana lubbuun ishii darbe guyyaa cidha ishii sanatti awwaalamtee jechuudha. Nagaa waaqayyoon duba keessanii faa baay'atu kabajamtoota hordoftoota akkam jirtu nagaa keessanii ani nagaa kootii galata waaqaa ta'u bakka jiraattan baga har'a geessanii waa ajaa'ibaati isiniin jedha. Egaa namni kuni kan cidha qopheeffataa jiruuf intalaa fi gurbaan jechuudha. Asisoo osoo hin gahiini jaalallee qaba ture. Inni kan ishee seenaa kana keessatti hin dubbatamne inni jaalalleerra darbee kaadhimaarra darbee maatiin iyyuu cidha qopheessanii turan. Cidha qopheeffame hin fuutu intala kana jedhaniitu cidha sana hambisan. Warri gurbaa jechuudha. Warri gurbaa abadan osoo lubbuun keenya jiru intaloo akkasiitii jedhanii isa qophaa'ame cidha hambisame jechuudha. Cidhi hafee yeroo dheeraadhaa booda ishees yeroo dheeraadhaa booda jechuudha. Nama kan biraa akka fuudhu maatiin taasisan. Ijoollee dhiiraa lama malee hin qaban maatiin isaanii qabeenya immoo sirriitti qabu. Maatiin kun ijoollee dhiiraa lama qofa qabus qabeenya illee qabu. Innaa namni kuni saduraa warri cidhuma qophaa'e hambisanii mucaa kanallee hin fuudhamtu jedhanii intaloon illee baay'ee hamileen ishii cabee gurbaan immoo fuudhee jaallateera waan ta'eef achi intala ishee kana faana wal baran. Ishee amma warri illee jaallatanii warri illee fedhanii mana illee kennaa mana kennanii fi warqii kennanii fi bakka hoteela namootni hoteela sanarratti affeeramanii gara nama 300ti. Miizeen nama 6dha kan durbaa. Miizee 6 sana keessaati tokko ishee kanadha jechuudha. Tokko ishee ammaa kana jaalallee gurbaa kana isa durii jechuudha. Akkamitti dhufte seetanii akka waan fira isaa taateetti. Akka waan fira isaa taateettidha. Kan isheen as keessa galtee lakkaa'amte sii jechuudha. Isheenuu jirti mucaa ekelishee koo jedhamuudhaan lakkaa'amtee miizee keessa galte. Achi booda hojii cidha kana qopheessuudhaaf jarri kuni baay'ee walii galu. Namoota kana hunda keessa kan misirroon kun kan walii galte waan hundumaa filannoo ishii waan hundumaa godhamu ishee kana faanadha. Baay'ee walitti dhiyaatanii walii galan. Sababni isaa isa faanallee waan walii galtuuf jechuudha. Isa faanallee baay'eetti dhiyaatti isatti illee jechuudha. Akka firaatti jedhamee yaadameetu hin beektu mucattiin kun kanaan dura. Isa durii hin beektu. Akka ishee kana jalaa cidhi hafee akka maatiin akkanatti goolii hambisanii rakkoon uumamee irra darbamee ka'ame hin beektu. Achi osoma jedhanii guyyaa kana hundumaa filannoon ta'ee maaliin ta'ee beelloonii maraxatamee maaliin qabatamee maa hundumaa gamiizolii faana raawwatanii guyyaan 3 yeroo hafuu hin dhageesse. Maal dhageesse? Gurbaan mushurraa misirroonni dhiiraa jechuudha. Intaloo sana faana jaalallummaa qaba dhoskaadha. Dhoskaadhaan isaan jaalallummaa walitti qabu. Garuu ifoomsee maatiisaaf jecha maatiinsaas waan isa jaallataniif maatiinsaas qabeenya akka jiru waan isaa kennaniif hin fuudha. Ishee sana yoo fuudhe immoo maatiisaas hin dhaba wala qabeenya illee hin kennaniif. Ijoollee lama malee hin qaban waan ta'eef. Innaa dhoskaadhaan maarreen taloon kun biraa hin hafne.
biraa nafne sababa kanaan iyyuu kan inni isheen iyyuu jirtii jedhee kan inni gara cidha kanaatti gara miinzeettu ishee make waan ishees barbaaduuf ishee jaallatuuf. Obboleettiin keessan isheen missirroo ta'aa jirtu kuni guyyaan 3 gaafa hafu hunduma isaa dhageesse. Hunda bira geesse dhageesse jechuudha. Achi baqa hunduma isa cidha jalaa hafillee waan hunda kana dhageesse baqa murteeffatte isheenis hin barbaadotte. Waan hunduu haa kassaru kaanseliin godha jettee jechuudha. Murteeffatteetti. Asa booda ishee sana faana akka guyyaan 3 hafisiniin hin jenne ishee faana wal mari'atu, hundi dubbatu, hinaasa'u. Achi guyyaan 3 erga hafe ishee murteeffatteetti. Guyyaa sana cidhi sun akka hin taane. Isheenis akka missirrummaa sana irratti hin argamne. Ofii isheetti murteeffatteetti garuu namatti hin himne. Maaliif waan hundumaa erga dhageesse? Erga keessattuu immoo inni ishee faana dhoskaadhaan jaalallummaa qabaachuu isaa erga dhageesse murteeffatteetti. Jarri lamaan immoo baratanii illee hojii mataa isaanii godhataniiru. Waa'ee ittiin jiraataniif immoo firoonni iyyuu baqa firrii meeshaa faana namaa bitamti aantee meeshaa mana keessaa yeroo cidha waan gurguddaa namaa godha fira aanteen jechuudha. Warri isaallee mana kenna warri isaa mana kennanii fi warqiillee kennanii fi warri fira aanteen immoo meeshaa mana keessaa kana tokko osoo hin hambisiin mana sanatti guutanii fi jechuudha. Jaroonni kun maal godhu mana sanatti wal fuudhanii keessa jiraachuu qofa malee kanan bitaa televiziyooniidha qodaa mana keessaa meeshaa mana keessaa waan jedhan tokko illee hin jiru. Achi guyyaa sahadhumaa har'a oolee boorii cidha irratti dhiyaatanii cidha godhatanii har'a kana isheen sun dhuftee faana haasa'u turan. Baqa har'a waan godhamuu qabu. Isa booda isheen kun duruma guyyaa 3 dura murteeffatteetti waan ta'eef wal mormuu jalqaban. Isaanii inni kalarii akkasii barbaada, maalii akkasii barbaada, waan akkasii jaallatetti isheen sun. Isheen jaalallee taatee dhoska. Achi isheen kun immoo osoma akkana jedhanii ani barii nan dhoske nan callise malee hundayyuu bira gahee ofiikos murteeffadheera jetteen. Maal jennaan waan hundumaa hiccitii hundumaa bira gahee jira. Akka warri isaa cidhas jala hambisan ishee hin fuutu jedhanii dhumarratti waan baay'ee dhagahanii nama akkasiimaa hin fuudhu baqa kisaaraan abbaan fedhe haa ta'u malee hin kasaarra malee jedhanii cidha hambisan dhageera. Itti fufee immoo akka isinillee cidha sanatu hafe malee isin wal biraa hin hafne aga ammaallee dhoksaadhaan akka wal faana jirtanis dhagaheetiin jira. Anillee kanarraan kan ka'e jarri kun lamaan osoma wal falmanii afaan keessa wal bahii isheen sun jechuudha. Isheen jaalallee taate sun ol fuutee baqa humnumaan asii gadee ishee darbatte. Mataa ishee karaa kanatti asii gadi ishee darbattee baqa achitti rukutte. Mataan ishee baay'ee miidhamee yeroo sana of wallaalte jechuudha. Achumaan hin deebine obboleettiin keessan isheen bor heerumuudhaaf deemtu sun jechuudha. Akkanatti guyyaa isa cidha ishiitiif namni hunduu dhufaa jiru sana namni akkuma cidha dhufetti hin awwaalamte. Kana mee akkam jedhaniitu bira gahu. Akkamitti qoratus. Akkamitti nama sana tilmaamus. Baay'ee ulfaataadha. Serious wanta kanaa jechuudha. Dhugaa dubbachuudhaaf as keessatti balleessaa guddaa kan qabu akkan ilaale yaada kana ilaaletti isadha. Gurbaatu balleessaa guddaa qaba. Tokko jalqaba irratti gurbaatu balleessaa qaba. Osoon taloo sana obbiraa hin hambisiin cidhatti galuusa.
Lammata immoo intaloon illee balleessaa qabdi. Isheen illee nama gaa'ela godhataa jiru cidha godhataa jiru irraa fagaachuu qabdi ture. Maaliif isheenis ganaa jireenya mataa ishee jiraatti waan ta'eef ganaa heerumti waan ta'eef dura dhoskaadhaan jaalala hin fixanne waan ta'eef sababa maatiitiif iyyuu yoo akkana taasisaniiru ta'ee gaafa wanti kun ifoomee namni kun cidha godhachuudhaaf adeemu immoo keessaa baatee isheenis jireenya mataa ishee barbaaddachuu ittiin fufu waan ta'eef jarri kun yoo wal fuudhanii alatti dubbiin kun dhaga'amuu waan hin oollee fi gaa'ela namaa diiguu ta'a booda. Kanaaf yeroodhaan achi kee baatee bakka jireenya mataa ishee sirreeffachuu qabdi turte. Itti aansee sadaffaa irratti immoo asuma keessa seentee akkas jirtuyyuu dubbiin kun yeroo dhagahamu misirroo kana tuquu maaltu fidee rukutuu maal gochuu miidhuu agaduutu geessisuu maaltu fidee. Caljettee yoo biraa deemtee yoo kan hafu kan saanii cidhi kan saanii kisaaraan kan saanii wanti deebi'u tokko hin jiru kan keekii hin deebi'u wanti qabdii kenname kan footoo qabdii kenname hin deebi'u hoteelli qabame hin deebi'u maaliif hojjetamee dhumeera waan ta'eef baajjenni isaa bahee wanti qophaa'u hunduu tartiibaan hojjetame waan ta'eef hin deebi'u kisaaraan kan eenyu kan saanii cidhi kanaaf kan saanii kanaaf mucayyittiin suni misirroo kanallee tuquun qabdu turte. Kanaafuu ammas keessatti eenyutti murtaa'e murtiin ishee qofatti. Isa dhoskaadhaan jaallatan isa dhoskaadhaan wal akkas godhanii fudhataman qabuun garuu taatee kana kan raawwate kan lubbuu baase eenyu isheedha waan ta'eef jireenyi ishees badee seenaan ishees badee maqaan ishees badee humaa hin jiraanne osoo garuu harka marattee jireenya namaa keessa baatetti ta'eeti jireenya mataa ishee hinuma argatti ture kun hinuma mudata hintala belummaa hin fuutu jechuun jira bar warri numa jedhu hintala belumoo an jiraadhe hintala beluu ati fuuta nassi fuusisa bakka keessattuu warri ijoollee muraasa qaban faa tokko haa lama faa godhan immoo qaban immoo qabaatan immoo qabeenyas qaban immoo bituuma barbaadu. Ijoollee isaaniitiif ofii isaanii filanii bitanii itti kennuufaa barbaadu amala akkasii qabu. Innaa kana fakkaata isiniin jedha. Thank you.